السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الرانتنا واي أبي تكون سنغسيرو ديما إن شاء الله. أبي كما إني أكاتا قرآن أليف تبرنودا. قرآن أليف جتون أليف بقبي ون عربا دا دي مس ديتن تبرنو أكاتا مكان جسا ولين جتونا إن شاء الله. إساسا بريستور كيسان كيسا سينو داني إدو بريفمو كابو كنا برت جتونا iddoo barreeffamuu gubbarratti maal jettanii barreessitan isin fakkaate aliif baa taasaam jettanii barreessitan yookaan aliif baa jettanii jechuudha. Namni qubee arabaa hin qabne hin jiru wanti keessanirra iddoo kanatti aliif baa taa jettanii barreessitanii. Egaa aliif baa taa jettanii barreessitaniin booda kana isiniif bahaa isuma kana tuqxanii barbaadan jechuudha. Yookaan illee akka barreessaniin dhufaa. Isa lammaffaa jechuudha. Arabic alphabet letters kan isa jedhu kana jechuudha. Yoo barbaadan alif baataa dhiiftanii akkanallee barreessuu dandeettanii Arabic alphabet letters kan jedhu kana jechuudha. Isa irratti tuqxanii isin install gootanii install godhee jira waan ta'eef open jedhanii yeroo bantan haala kanaan isiniif dhufa. Start bakka jedhu kana irratti tuqxanii start kana eega tuqxanii booda bifa kanaan alif jedhaa jira. jechuun alif irraa uumanis kana gatu ta'e dhaggeeffachuu dandeettan. أرسل أناناس Ananaas jedhaa akkasitti ba'allee B akkasumatti jechuun ba'arraa ijaaraman dubbisuudhaaf isin qarqaara akkasitti C G isaa kana asirra tartiiban jiru kanuma gatu hidhanii yoo barbaadan immoo jechoota irraa ijaaraman kan dhaggeeffachuu barbaadan jechuu kana gatu hidhan jechuudha. Bifa kanaan dhaggeeffachuudhaan barachuu dandeessan hedduu waan